Ayois jedha. Ayois immoo mukarra yaabbatee otuma fiigu mana ayois Waaqayyo argate. Yesuus immoo dhaqee innis mukarra yaabbatee mana Ayiloos iddoo inni jiru dhaqee mana isaa immoo qeessedhee fuula isaa bishaan dhuguu fedhee bishaan dhabeedhaa mana Ayiloos dhaqeetu achumaan boonoo jala qabatee dhugee deeme fiigee Ayiloos manaa bahee hin deemneedhee fiigee dhaqee argeeni. Achumaan Ayiloos immoo dhaqee fiigee maaltu ta'e Waaqayyo jedheeni. Achumaan Yesuus immoo asinis itti dhufe. Achumaan gaafa itti dhufe immoo Ayiloos fiigee baqatee ammas inni itti dhufee daanaan sadan isaanii qabatanii tumanii fixanii jechuudha. Achumaan tumanii fixanii daanaan Ayiloos immoo ka'uu dadhabee daanaan ammas mukarra yaabbate. Mukarra yaabbatee amma immoo mana isaa deemee achumaan ammas karaa irratti bishaan dhoobatee qeessedhee boonoon jira jedhee mana namaa galee hattuu ta'ee achumaan hattuuchi immoo kutaa macaafa qulqulluu kam dubbisteeti? Kutaa macaafa qulqulluu kami? Kutaa macaafa qulqulluu isa kamidha? Maatiyoos moo Maarqos keessa jira? Maatiyoos. Boqonnaa meeqa? Boqonnaa 15. Lakkoofsa meeqa? Lakkoofsa 14.